waltajjii laal guyyaan guyyaa gartee nama qeebalanii isin qeebala namutu kootaa isin jenna nama bira as baafnee bulchiisa maaliif as hin baafne? Bulchiisa keenya beekamaan haa dhufu. Allahu Akbar. Bulchiisa keenya haa namni du'aa godhaa. Rabbi haa fuudhu. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Amma gaa kitaabni meeqatu kitaabni lacca 30,000 dubbata. Kitaabni kiyya meeqa dubbatanii beektanii? Hibboo. Hibbaka. Hibboo. Hibbaka. Hibbaka Rabbi biraan taatee naa tamachaate. Mee dura bulchiisa kiyya haa dubbata. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Namni galata namaa hin beekne galata Rabbiitiin illee beeku. Aboo mucaa bareedaa kana. Maasha Allah. Waliin isin haa deemu. Laalladhaa jennu. Allah. Gaafa bulchiinsa Rabbi isin godhe isa kana irraanfatina. An guyyaa san dubbiin tun na keessa buutee akkasi qabadha. Laal. Diinni kee ka kursii tee laalu, ka jireenya kee laalu, ka hayaata kee guddee jaalaa bu'uun fuute godhe Allah. Hacaafne qilleensa keessa. Rabbiin waliin si haa deemu. Amiin. Bakka hundatti laal, asittis gammachuu, akhirattis gammachuu. Guyyaa as deemu sanillee warra Umar fa'aa wajji Rabbi si haa kaasu. Amiin. Usmaan fa'aa wajji Rabbi si haa kaasu. Amiin. Asittis rakkoo waan jaan Rabbi sirraa haa qabu. Amiin. Rakkoo duniyaa tana gartee Rabbi sirraa sii miti abbuu torbaa fi torbaatamitti rakkoon duniyaadhaa isin hin tuqin. Amiin. Isa daaroo rabuudhaa haa godhu. Daaroo rabboo ol si kuchiifne akka keetii Rabbi si haa fidu. Aboo ani isa kana ol kuchiisee kam jettan? Ol kuchiisee. Na ulfaatu na teessisa. Na teessisa. Taa. Mootummaatii qarshiin tun burkaa kiyyaa, burkaa kiyya kan hin dachii qotadheen kenne malee. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kaabinee kaznaa harka keessuu miti jechuun kiisha isaatirraa kaashii laffee fide. Qarshii 30,000 akkasinnaa qabadha. Akkasinnaa qabadha. Dachii qotamte ooyiruu isaanii ta gurgurate irraa fide. Damooza isaatillee miti jechuudha. Damooza ilmaanillee duran tuyu. Rabbi irraa haa qeebalu. Amiin. Hurkaa dhugaa san jechuudha. Hurkaa sirriidhaa bareedaa san. Oliin si haa deemu. Amiin. Daaroo laphuu biyya si kuchiifneeti. Amiin. Subii salaateeti akaafaa seenee sa'a 2 waajjira seenaa ture. Allahu Akbar. Aboo namni. Hedduu hedduu galateeffannaa kabajaa duraa ta'anii ajaa'ibaan isinii qaba kana jesh bar oduun dhiyoo ta'an waan dhufi jirti waan haariyaa. Saahiba Sheekh Abdulsamad, Sheekh Muhammad Said, Sheekh Ahmad Tawfiq Soroona saahiba isaa dibeete anis qarshii 50,000 fuula irraa siree. Allahu Akbar. Sheekota sheekota as nuu caha. Ijoollee sheeka cinaa dhaabbadhaa gaargii bareedaa taa'aa fi sheeka nuu fida. Har'a guyyaan guyyaa bulchiinsaatii fi guyyaa sheekaati. Guyyaan guyyaa bulchiinsaatii fi guyyaa sheekaati. Du'aayin bakka takkatti sheeka tokko sheeka eenyu ka du'aayin nu godhu ammaan tana qopheeffame wallaahi amma qopheeffame ka du'aayin nu godhu eenyu? Sheekh Bashiir immoo. Sheekh Usmaan nu godhu. Boodirraan banna. Sayyidaa dheeraa kiyya kan yaa'u. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nama salaamtaa tolchuu isaan argee bar. Saanti oganna qaba saayinni kiyya Abdullahi Umar inni nama argee. Abdullahi jira gabaabaa siite. Abdullahi wayni barka. Wayni barka. Jara keenya salaamu alaikum. Nageenya qabdani. Isinii irraanfadhe seenaa akka Abdullahitti. Egaa amma qoqooshaan jirtu numaan irraanfadhu bakka qibaamni jirtu. Darasaa tana isin hatana yoo isin biraan rakkoon dhufte beeki, rakkoon dhufte beeki. Antanallee numaan beeka qarshii 34,040 tanaas silkii teessaniin hin beeka. Hayya kenni hamaa teesseettanii isinii ergu jiran hin beeka. Rabbi isin irraa haa qeebalu. Amiin. Waa takka amma 30,000 as fiiguu baattanillee taas jirtu tunis teessanuma. Gandii quba qabaachuu baatellee an qubaan qabaa waa takka ifin dhaamutina isin. Darasan naa jabaadha. Darasaa biddeena itti qalliftee biddeena darasaa Rabbi biddeena kee qallisaa beeka. Si galee? Laal lat godhi itti darbii ka quraanaa san firraa kuchiisiiti kaan nyaafata achi booda. Walii gallee? Hijaabni kee bareedina keeti bareedina keeti. Kabajaa ulfinaa dura islaamaati dubartii islaamaati. Hijaabni kee bareedina keeti bareedina keeti. Kabajaaf ulfinaa dura islaamaati dubarti islaamaa. Waliin isin haa deemu. Abdullahi. Ani waan inni hangamma naa gale beektaa? Soddoma tana isaa rabbi na afaan hin jedhu. Soddoma tana rabbi isii haa balleessu. Soddomni shantama ta'u jirti bara. An soddoma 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 badde bar lakkoofsa irra taa'ee qaba. Lakkoofsa irra taa'ee leenca meemaan tana Sheekh Abdurrazaaqiin duraan boo'itu deema. Nama gartee nama shantamii sanaan sii dhiiseewu. Nama soddomii san mee qotaa namni soddomii namnummaan sadi. An afur hin godhu jedhe. Amala yoo ta'u. Namni soddomii namnummaan sadi qotame afur isitti godhu. Jaanii qurruquba kaayatanii moo? Hin godhu hin godhu. Wanni feetu yoo ta'u amala yoo qonneen diyaamtu beekamu. Onneen nama gabaabaa waan kana jedhan. Egaa nama afran Abdallahi dhiyeessan nama sadi haqa shukuu soddom soddom harkatu har'aan tana bulchiinsa biiraan hafu jedhu. Rabbiin bulchiinsa gaarii sin dhorkin sin jenne wanni akka bulchiinsa gaariidha hawaasaaf bareedu numa hin jirtu beeku. Eh, wallahi. Akka jaali shari'aa keessa dhageeffadha. Tokko kan kitaaba akkaan beekuuf. Egaa na dhageessanii? Kan kitaaba akkaan beeku. Kan gisee hunda ibaadaa tolfatu. Nama gaarii bulchiinsa tartiibaan hin beekne tokkoofi. Kasirri bulchiinsa beeku.